Si fiican aa loo soo dhaweeyey, waana mahadsantihin. Itoophiyaa Abbo Habash Jaalakeessu tokkummaaf nagaa Faallaa lamni si baabu ragaa Karaa beekaa lamni dhugaa Ceesisuuf seenaa fi dhagaa Itoophiyaa biyya baaqiyyaa Abbo Habash biyya nagayaa Itoophiyaa fakkii Afrikaa Abbo Habash ardi barakaa Yaa ardul habashii biyya too Itoophiyaa mallattoo ulfinaa yaa ardii nagayaa. Saba sablammiin sirratti wal gayaa. Bara dhufa dabraa ture wal dandayaa. Biyya nabi farsii sahabaa ergatee addunyaa guuturraa amanii filatee addunyaa guuturraa amanii filatee. Ahmadun Najjaashi sahaba simate amantii Islaamaa jaalalaan fudhate amantii Islaamaa jaalalaan fudhate. Barreessee qalamni dahabaa seenaa waggaa kumaa si qabaa infiltuu amantii fi sabaa jaalalaan simattee sahabaa. Horti gootuwwanii haadha hijira lameenii biyya ummu Eymaanii tan guddiste nabii Zaynii. Itoophiyaa, Oromiyaa, Somaaliyaa, Hararii, Benishangul Gumuuzii, Afaarii. Itoophiyaa, naannoo kibba Amaara, Tigraayii, hundinuu kan burquu sirraayii. Itoophiyaa biyya tuffannaanaa keessa lammootii kan akkasii bulchuu qabdaatii mootii. Garuu hawaasa isaa ija takka laaluu dirree dhawaan qabaa bakkalcha hunda caaluu dirree dhawaa. Jaalakkistu tokkummaaf nagaa Faallaa namni si baahu ragaa Karaa beekaa namni dhugaa Ceesisuuf seenaa kee dhagaa. Itoophiyaa biyya baaqiyyaa Abul Habash biyya nagayaa Itoophiyaa fakkii Afrikaa Abul Habash ardi barakaa. Dhaadannoo Afrikaa dirree diimokiraasii si keessa wal qixaa kaabataa fi isii. Manguddoo fi hawaan dobra dargaggeessii qaroominni kan kee hundaafuu ni geessii. Hawaasni kee jaalala nama hawwisiisa halaala boojitee onnee keessa fi yaala jira jirta jaa eejalaa jira jirta jaayaa keejalaa. Itoophiyaa, Oromiyaa, Somaaliyaa, Hararii, Benishangul Gumuuzii, Afaarii. Itoophiyaa, naannoo kibba Amaara, Tigraayii, hundinuu kan burquu sirraayii. Itoophiyaa. Seensa aduu eegeeyyuu beelli jinii jireenyi mi'aawaan biyya fi wajjinii dafee jijjiiramus bara fi zamanii biyya hayyuu qabdu filatamtu ardii akka abba Jifaarii Imaamu Ahmadii siif jirraa ijoolleetti nuti si'a biladii dagaagii jiradhu yoomiyyuu gammadii. Lammi tanti si jaalata wal jaalala wajjin jiraata qilleensi kee nama hawwata. hayyootaa. Itoophiyaa biyya abbaa kiyyaa, Ardul Habash biyya nagayaa. Itoophiyaa bakki Afrikaa, Ardul Habash ardi barakaa. Wal danda'uun beekamtaa, lammiitoo amanamtaa. Keessummaas ni simatta, biyya too haadha miskiinotaa. Hin dhumuu seenaa kee barraa'ee, gaaromminni kee gaaddisa'ee, haa mul'atu addunyaa wal ga'ee. Gaaromminni kee gaaddisa'ee, haa mul'atu addunyaa wal ga'ee. Calaqqistu tokkummaaf nagaa, falmaa namni si bahu ragaa, karaa meeqa lamni dhugaa, ceesisuu seenaa kee dhagaa. Itoophiyaa biyya abbaa kiyyaa, Ardul Habash biyya nagayaa. Itoophiyaa bakki Afrikaa, Ardul Habash ardi barakaa. Itoophiyaa biyya abbaa kiyyaa, Ardul Habash biyya nagayaa. Itoophiyaa bakki Afrikaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hundi keessanuu guddaa galatoomaa jechaa azaanaaf.